Egaa guyyaa har'aasii sharafni maallaqaa sochii garaagaraati kan inni gochaa oole. Kan biyyoota 12 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira guyyaa har'aasii nagaan dagannee nagaan waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaayinaalii kana. Baga nagaadhaan gara chaayinaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaayinaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii naaf ta'a. Obboloonni maatii jirtan immoo laayikii godhaa na jajjabeessuu keessanii fi asumaan isin galateeffachuun barbaada guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa guyyaatti yeroo yerootti gadi bu'aa adeemaatiin jira. Guyyaa har'aasii sochii garaagaraa gochaa oolee jira. Kallattii lamaaniin qabadhee isiniif dhiyaadhe guyyaa har'aa karaa baankii gatii olaanaadhaan sharafaa jiruu fi akkasumas karaa gabaa gurraachaa yookaan immoo ethioblakmarket.com irraa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti waliin haa dabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Ameerikaa doolaariidha. Ameerikaan doolaarri tokko 179 tuqaa saantiba 13 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraachaa. Karaa baankii immoo baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Ameerikaa doolarii jechuudha. Abbaayii baankiidha. Abbaayii baankiin Ameerikaan doolaarii tokko 151 tuqaa saantiba 65 sharafaa ooleetiin jira guyyaa har'aa. Baankiin daldala Itoophiyaa immoo 150 tuqaa saantiba 52 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaa 208 tuqaa saantiba 19 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraachaa. Karaa baankii immoo gatii olaanaatiin sharafaa kan jiru Abbaayii baankiidha. Abbaayii baankiin yuuroo tokko 175 tuqaa saantiba 63 sharafaa ooleetiin jira guyyaa har'aa. Baankiin daldala Itoophiyaa immoo 174 tuqaa saantiba 73 sharafaa ooleetiin jira guyyaa har'aa. Itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko 223 tuqaa 0 saantiba tokkoon sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Karaa baankii immoo gatii olaanaatiin sharafaa kan jiru baankii Oromiyaati. Baankiin Oromiyaa Swiss frankii tokko 188 tuqaa saantiba 51 sharafaa ooleetiin jira guyyaa har'aa. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 128 tuqaa saantiba 23 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Karaa baankii immoo baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Kaanaadaa doolaarii jechuudha. Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 13 sharafaa ooleetiin jira guyyaa har'aa. Aanu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 237 tuqaa saantiba 11 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Karaa baankii immoo baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Abbaayidha. Abbaayii baankiin paawundi sternii tokko 200 tuqaa saantiba 57 sharafaa ooleetiin jira guyyaa har'aa. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 583 tuqaa saantiba 62 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Karaa baankii immoo baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Oromiyaadha. Kuweet diinaara tokko Oromiyaa baankiin 494 tuqaa saantiba 88 sharafaa ooleetiin jira. Itti aanu Dubaay diraamiidha. Dubaay diraamni tokko 48 tuqaa saantiba 78 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Karaa baankii immoo baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru baankii Awaashidha. Baankiin Awaash Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 70 sharafaa ooleetiin jira guyyaa har'aa. Baankiin daldala Itoophiyaa immoo 41 tuqaa 0 saantiba 6 sharafaa ooleetiin jira. Anu Saawudii riyaaliidha. Saawudii riyaalli tokko 47 tuqaa saantiba 76 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Karaa baankii immoo baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Awaashidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 76 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa immoo 40 tuqaa saantiba 20
sharafaa ooleetiin jira guyyaa har'aa. Inni itti aanu oomaanidha. Oomaan diinaarri tokko 465 tuqaa saantiibaa 63 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 225 tuqaa saantiibaa 52 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 475 tuqaa saantiibaa 24 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'el sheqelidha. Israa'el sheqel tokko 54 tuqaa saantiibaa 96 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Koomentii irratti immoo yaada keessan gaaffii keessan naaf barreessaa. Obboleessa ta'e guyyaa har'aa Kaatar diinaarii maaliif hin dhiyeessine jettee kan na gaafatte weebsaayitii irratti ibsameen jiru kanaaf hin dhiyeessine. Asumaan gara fuulduraatti yeroo weebsaayitii irratti dhiyaate qabadheen isiniif dhiyaadhaa Kaatar kan jirtan jechuudha. Amma yoonaa waan nafaana turtaniif guddaa galatoomaa. Guyyaan har'aa Noovembarii 29 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootattidha. Amma qophii biraatti walitti deebinutti nagaa keessa tura.